ልግለጽልህ በምን ቋንቋ በምን ዘዴ አልገባህ አለ አንተም መውደዴ ልግለጽልህ በምን ቋንቋ በምን ዘዴ አልገባህ አለ አንተም መውደዴ በሐሳቤማ ከቅፌ ገብተህ ሞቆኛል በእውኔ ሳጣ ደሞ ይበርደኛል ያላንተ አልቻልኩም ምን ይሻለኛል jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti nutti keessan nagaan isiniif haa ta'u jecha arraan kana isiniif dhufeen jira. Arra wanta baay'ee isiniif himuufan dhufe beekaa akkuma viidiyoo deevaa irratti argitan wanta baay'eetu uumamee ture sa'aatii sana keessatti wallollee hedduu waliin waan baay'ee keessa seennee turre jechaadha. Hordoftoota kiyyaa jechaadha. Kanaafiyyuu beekaanis balleesseen jira garuu sa'aatii sana keessatti innis balleessee jira lamman keenya balleessinee jirra jechaadha. Sababni isaas ani maallaqa sana dachaasiif kennuu kiyyaa fi baay'ee aaree ture maallaqa osoo hin ta'in immoo kan hin kenneefi maallaqa sana inni naa kennee jennaan ani immoo deebiseetan silkiin qabu waan ta'eef dachaas gargaaruu waan hin barbaaduuf silkiin qabu waan ta'eef silkii biteetani kan hin kenneefi jechaadha. Inni garuu akkamiin osoo natti hin himin yookaan immoo akkamiin kennita jedheetiyyuu balaa guddaa buusee ture jechaadha. Inna akka kana ta'uu hin qabu ture maaliif yoo ta'e dachaas saayiba isaati beeka sa'aatii sana keessatti maallaqni kun kan barbaachisu Arseemaaf Maammeedha jedheen ture garuu jarri immoo walii jiru waan ta'eef maal jechuun baqa jarri lamman wal gargaaraa jiru jarri lamman waan baay'ee keessa seenaniitiyyuu wal gargaaraa jiru waan ta'eef as biratti immoo dachaas qobaasaa jira namni gargaaruun hin jiru jechaadha. Kanaaf jechaadha baqa ani immoo kan inni maallaqa sana fuudheetiyyuu natta'afu jedheetaniyyuu dachaasiif bite maaliif beektu sooshaal miidiyaa irraa inni badee jira akkuma argitan dachaas hin jiru tokkoffaanis gaafa bilbiluuf wal argaa hin jirru sooshaal miidiyaa irraas badee jira akkuma argitan viidiyoos gadhiisaa gallakkisaa hin jiru inni jechaadha. Sababni isaas maallaqa jechuun baqa silkii qabu hunduma isaa gurguree maallaqa mucayyoodhaaf kennee ture waan ta'eef sa'aatii sana keessatti immoo duraa badee jira. Mucayyoonis duraa badee jira waan ta'eef maallaqni suni እና ረብሻን ብራ አከም ኢኑ መምኔ ጀቻ ያዴታንዩ በቃ ዮ ጀቻስ ወንተ ከነ ደገ አከዱሪታ ከኒ ከረ ኢንታኔ ኬሰን ሴኔፍ ጀዴታን ደፌትዩ በቃ ዋሁንዱማ ያዴታንዩ ደፌ ጅጅሬታንዩ ማለቀ ሰነ ማሜ ፋርሴ ማራ ከኑ ፋራ ኢሳ ከናፍ ከኑ ወይ ጀዴታን ያዴታን ወንተ ከነ ከን ጎዴ ጀቻዳ ከሳቲ ከነ ኬሰቲ ሞ ከን በርባቺ ሶየኙ ኢሳፍ ቆፈ በርባቺሳ ማሊፊ እኒ ናምኒ ናማ ሰገርጋሩ hinjiru ofuma saatiin qoba saati jiraata ofuma saatii wanta baay'ee godheetiyyuu jiraata waan ta'eef jechaadha. Hordoftoota keenya kanaafiyyuu maala beektu saatii kana keessatti maallaqni sun kan barbaachisu dachaasiif qolfadha jechaadha. Wanti biraa yoo uumame uumamuu danda'a. In kennu Arseemaaf Maammeefaatiifis kennuu dhiisuu mirga kiyyaa barmiti nama barbaadeefis kennuu mirga kiyya miti al tokko maallaqni sun naaf kennameera waan ta'eef an nama barbaadeef kennuuf immoo mirga kiyyaa jechaadha. Kanaafiyyuu al tokko naaf kenneera miti maallaqa sana irra deddeebi'ee na gaafachuu hin qabu ture jechaadha baqa. Jechuun al tokko naa kenneera akka kennaatti miti ani immoo sa'aatii sana keessatti waan barbaade ofiin bitadha waan barbaade nan dhiisa. Kennaan sun amma naaf kennametti waan barbaade irra oolchuuni mirga kiyya natti fakkaataa jechaadha. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya anaaf inni baay'ee wallollee anis isaan dhaggeeffanne aareetan wanta baay'ee itti deebisee jennaan kaballaadhaan na dha'ee jechaadha. Na dha'u garuu rakkoo hin qabu ani sa'aatii sana keessatti isa hin dhaggeeffanne jechaadha. Sirriitti isa wanni haasofsiisuu hin dandeenye maallaqa kana maafan akkas godhe yookaan immoo kana waanan akkas godhe immoo sirriitti baasee hin himneefi jechaadha. Sababni isaas jechaadha baay'ee walitti wal lolaa ture silkii keessaan illee jechaadha. Naaf inni silkii gaafa waliif bilbileellee seeraan hin haasofne jechaadha. Akkuma dheengaddamoo viidiyoo kiyya irratti argitanii dachaasii wajjin waan baay'ee haasofne turre viidiyoo lammaffaa irratti hundumti keessan akkuma argitan dachaasii wajjin waan baay'ee haasofne turre guyyaa dhiyootti Arseemaafaa fi Maammeefaa wajjinis walitti araaramuu dandeenya yoo Rabbi jedhee jechaadha. Yoo hin danda'amne sumaa jechuun yoo jara wajjin walitti araaramuu hin dandeenyes jechaadha waa gochuu hin danda'amu wanti Rabbi fide waan ta'eef jarris karaa barbaadan irra deemuu hin danda'u nutis immoo karaa barbaanne irra deemuu dandeenya gargar namni wal jaallatu jechaadha yoomiyyuu walii wajjin ta'uus hin danda'u gargar ba'ee jiruu isaa jiraachuu danda'a jechaadha.
al tokko wanta isinitti himne yookaan social media irratti baasnee isiniif hin himne wanta baay'ee jira waan ta'eef yoo wanta kana moo kan himuu kan beeku anaaf dachaasi kan himuu danda'u dachaas mataa isaati jechaadha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya yoo ta'e yoo ishinaa jedhe ta'e jechaadha. Dachaas wanta kana baasee osoo himee sinis osoo dhageessanu baay'ee natti tola. Arseemaaf maammeen faasi osoo wanta kana dhaga'anii baay'ee nutti tola jechaadha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya hundumti keessan iyyuu akka hundumti keenya iyyuu akka duriitti walitti deebineeti iyyuu waliif jiraannuu fi hundumti keessan du'aa nuuf godhaa beeka garuu amma saatii kana keessatti Arseemaas ta'ee maammees ta'ee nurraa fagaatanii jiru. Anis Arseemaa irraa fagaadheen jira, isheenis narraa fagaattee jirti. Innaa wanta kana gidduu irratti immoo wanti baay'een jijjiiramuu danda'a. Jechuun bakka walirraa fagaanneerra waan ta'eef wanti baay'eenis jireenya isaanii keessatti jijjiiramuu danda'a. Namni jechaadha yoomiyyuu yoo ta'e tokko ta'uu hin danda'u jechaadha. Namni hin geeddarama. Arseemaanis yoona beekamu geeddaramtee jirti. Innaa ጓደኛ mataashees argattee jirti. Na caalsistes jaallattee jechaadha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya jechuun bakka maalin siniin jechuu danda'a jechuu barbaade beektu namni jechaadha bakka amma bara jireenya isaatti jiraatutti jijjiiramuu danda'a jechaadha bakka. Isheenis saatii kana keessatti kan isheen nan barbaanneef dhufte na wajjin ta'uu hin dandeenyeef natti aartee turte garuu namni nama jaallatu tokko namni na wajjin jiraachuu barbaadu tokko natti yoo haaree jechaadha xiqqoo ture irraanfataa jechaadha. Namni hundumti isaayyuu akka mataa keessanii hin ta'u jechaadha bakka akka kiyyaa hin ta'u. Ani ofirra caalsisee nama baay'ee jaalladha jechaadha. Namni garuu jechaadha nama dhibaa. Akka kiyyaanaaf hin ta'u namni jechaadha bakka. Kanaafuu maa gochuun danda'amu yoo Rabbi jedhee Arseemaas ta'ee maammees ta'ee walitti araaramnee jiraanna jireenya keenya jiraanna sirriitti jedheetan yaada. Bichaa wanta baay'eedha bakka kan uumamaa jiru. Kanaaf iyyuu wanti sun maal akkamiin sirrata beektu dachaas wanta beeku sana hundumaasaa yoo inni baasee himeedha kan bakka. Wanti baay'een sirratu jechaadha. Jara wajjinis walitti araaramnee jiraachuu dandeenya. Garuu dachaas ooshinaa jedhee nama baay'ee wajjinis Samiiris waameetan jechaadha. Akka inni dachaas wanta kana baasee himuu fi mistira qabnee jirru yookaan anaaf inni qofni beeknu jechaadha. Akka inni baasee himuuf Samiiris waameetan deemee Samiiris akka inni haasofsiisuun godha. Bichaa hundumti keenya iyyuu walitti sassaabamneeti himee akka inni himee wanta kana siniifis wanta baay'ee osoo sin hin dhagahin wanta baay'eetu iyyuu jira waan ta'eef namni tokko iyyuu hin dhageenye sinis hordoftoota keenya hin dhageenye waan ta'eef akka wanta kana dhageessanuu fi dachaastu beeka wanta kanaanis beeka garuu ani immoo saatii kana keessatti yooni dachaasi ayyama dachaas malee baasee isiniif himee dachaasii wajjin wanta hin taane keessa seenna waan ta'eef dachaas mataa isaatti wanta kana himuu danda'a jechaadha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya hundumti keessan iyyuu akka wanti kun ba'uus akka Arseemaaf maammee faatti araaramnuu fi du'aa nuuf godha. Akkuma argitan Samiirii wajjinis araaramnee nagaa buusne kaameraa irratti al tokko qofa wal argine garuu kaameraa booda irratti waan baay'ee haasaa turre waliif bilbilaa wal gaafannaa wal argines waan baay'ee waliin haasofnaa jechaadha. Kanaaf iyyuu hundumti anaaf Samiiriinis nagaa buusneerraa deebiis Samiiriinis nagaa buusanii jiru jechaadha. Kanaaf iyyuu gaafa karan waan naatti dhufetti deebaa waamee tanarra dhiifama naaf godhin jedheetan dhiifama kadhadhaanii jechaadha. Jechuun bakka anis saatii sana keessatti aareen ture waan ta'eef jecha hin taane tokko jedheeniin ture. Aarseenii waanan aarseef na dha'e jedheetan yaada jechaadha. Matsaafni akka jedhutti yoo kana si kabalan kanatti qabi jedha waan ta'eef balleessaa kiyya ta'uu dhabaatus yookaan balleesseera taanaanis dhiifaman kadhadhaanii bakka dhiifama naaf godhin jedhaanii yaa bakka anaaf inni amma walii wajjin taane jira waan ta'eef jaalallee walii taaneera waan ta'eef kabaja barbaachisa. Miti gaafa namni walii wajjin jiraatu kabaja guddaatu barbaachisa waan ta'eef ani immoo hin kabajneen ture saatii sana keessatti waa tokko iyyuu hin kabajneeni. Kanaaf iyyuu kabaja irratee ture waan ta'eef kanaaf na kabalee. Kanaaf iyyuu hordoftoota kiyyaa deebaanis akkuma argitan ture gawwaame garuu amma yoo naa dhufuu hin dandeenya aduunis natti ba'aa jira anaani as biratti. Kanaaf iyyuu amma hin dhufaa gaafa inni dhufu isaa wajjin wanta baay'ee haasa'aa jechaadha. Dhiifama kadhachuu yoo narra jiraates dhiifama nan kadhadhaanii balleesseen jira dhiifama naa godhin jedhaanii. Hordoftoota keenya gaafa inni dhufu wanta baay'ee waliin haasofna jechaadha. Jechuun bakka waanis saatii sana keessatti waa tokko iyyuu ittiin himne waan ta'eef aareen ture waan ta'eef aarii keessa waan hin tureef kanaaf iyyuu akkuma argitan dhufaa jira waan ta'eef garuu natti naarree xiqqoo kokkolfaa jira waan ta'eef iskiin ilaalame waan naan jedhu. Anis bakka balleessaa kiyya ta'us ta'uu dhabaatus dhiifama nan kadhadhaanii jechaadha. Halloo Allishaa. Halli.
እና ማለት ተኮሳትረ ምናምን የምትመጣ መስሎኝ ነበረ፣ ግን አልተኮሳተርክም። እኔ ራሱ አንቺ የምትተኮሳተርሽ የምትጠሪ መስሎኝ ነበር። ማለት በዛ ሰዓት በጣም ተጨቃጭቀን ከዛ በጥፊ ምናምን መታኝ ነበር። እኔ ግን በጥፊ መታኸኝን እንዲህ ብዬ ነው ያደርኩት። እሺ ከናፍዩኒ ከን ጋፍሰነ ከጋፈኒ ነደ ጀቻዳ ከሴ ዴተን ቡሌ ጀቻዳ ረኮ ሂንቀባኒስ ዋነን ጃለዱፊ በዳስ ኢትናሬ ሳቲ ሰነ ከሰት ሳቲ ጥቆ ቆፈዳ ከኒን ኢት አሬ ዋንቴፊ ጋሩ አሪ ከሰተይስ እንደወሌፊ ወሊን አርጊኔ አረሬፍ ወለ አርጊኔ ጀቻዳ ከናፍዩ ወርደፍቶ ተከኛ አማ ዋኑ እንደ ሁንዱ መሳስሪቲ ጀቻዳ ወንተን በሌስ ዮካን ሞሳቲ ሰነ ከሰት ወንተን ጎዴ ሁንዱ መሳነን ጋፈዳ ስሪቲን አስረዴቲ ማ ጀቻዳ እና ደህና ነህ ማለት በዛ ሰዓት ተጣልተን ነበር በጣም እና እኔም አላዳመጥኩህም አንተም አላዳመጥከኝም አይደለ? ስለዚህ ዛሬ እነግርሃለሁ በደንብ ሁሉንም ነገር ምክንያቴን በሙሉ ማለት ነው። እሺ ከዛ በፊት ግን ይቅርታ እንድታደርጊልኝ ፈልገሽ ሳላስብ እንትን አስቀይሜሻለሁ። ችግር የለውም። እጄን ማንሳት አልነበረብኝም አንቺ ላይ እና ይቅርታ። ችግር የለውም። እኔም ማለት በዛ ሰዓት ተናድጄ ስለነበር ዝም ብዬ ነው የተናገርኩ። ይቅርታ ችግር የለውም። እሺ እና በዛ ሰዓት ላስረዳክ። በዛ ሰዓት ማለት ነው ተናድጄ ነበር። ብዙ ነገር ነው የተናገርኩክ አይደለ? ለዛ ተናደ ነው እኔን የመታኸው። ስለዚህ አሁን ደግሞ ስመለስ ወደ እንትን ስለ ደቻስ ላስረዳክ። ደቻስ ያስፈልገዋል። በዛ ላይ ጓደኛ ካደለ እንዴ? እሱማ ጓደኛዬ ነው፣ ግን ያው ከሱ በፊት ይቀድማሉ እነሱ ብዬ እኮ ይቀድማሉ። ግን እዚህ ጋር ደግሞ ልጁን የሚያግዘው አንድ ሰው የለም እኮ አንድ ሰው የለምና እነሱ ታዲያ እነሱ ደግሞ አርሴማና ማሜ እርስ በእርሳቸው እየተደጋገፉ ነው ታውቃለህ አይደለ? እዚህ ጋር ስልኩን ሽጦ እኮ ነው እየሰጣቸው አይደለ እንዴ? ጀቹን አመላከኒና ሳጅሩ ቃባይ ንጀቻቱር ገሩ ስልኬ ጉርጉሬት ማቲ ከኒን ማለቀ ከነከኔፊ አርሴማፍ ማሜኒሞ ጀቹን በቃ ጀሪ ወልገርጋራ ጅሩ አስብረቲሞ ጫንኩን ዋና መገርጋሩን እንቀቡ እንገዳኩማ ቪዲዮ ረት ደምተን ይላልታን ኡጋረቢ ውጩን ፈቴ ዱፈ ሌውን ድምት ከሰን ይዩ አርጋ ጅርቱ እና ሆጀቴ ጉያ ጉቷቸው ሆጀቴ ኦሶ ዋተ ኮ ሂኛቲን ባየነ መገዲሲ ሰሙጫን ኡጋረቢን ስንንጅራ ኦሶ ወንተ ተኮ ሂኛቲን ይዩ ዴሜት ይዩ አቺ ጉያ ጉቶ ሆጀቴ ሃርሜ ሳቲፍ ቻለ ከነ ማለቀ ሰና ዋቶ ኮ ሂንቃቡ ጀቻዳ ሙጫን ባየነ መገዲሲሳ ጀቻዳ ወርደፍቶ ተኪያ ከናፍዩ ጀቻዳ አኒሳ ከነን ስሪቲ ኢምቤኩ ገሩ አከሳይ በሳቲኒ ሰኢሳፍ ሳይ በደገሩ አንተ ከነ ጭራ ኢምቤኩ ጀቻዳ ከናፈ ከስጎዳታ ጀቻዳ ምን መሰለክ ደቻስ ባለፈው ራሱ እጄ ሳያው ማለት ነው በጣም የለበሰው ልብስ ራሱ ልብስ እንዳይመስል እሺ አይደለ? በቃ በጣም እንትን ውስጥ ነበረ። ለዛ ብዬ ለዛ አስቤ ብዙ ነገር አስቤ ነው። ይሄ ልጅ ደግሞ ከሶሻል ሚዲያ ላይ ጠፍቷል አይደለ? ለዛ በይሄንን በማሰብ ነው እጄ እንደዚህ ያደረኩት። በዚህ ሰዓት ያስፈልገዋል ስልክ የለውም ስለሆነ ያስፈልገዋል አይደለ? አርሴማና ማሜ ደግሞ እርስ በእርሳቸው እየተደጋገፉ ነው። ገባህ አይደለ? ደቻስ ደግሞ ያስፈልገዋል በዚህ ሰዓት ራሱን ነው እንጂ የሚረዳው ማንንም ይረዳው ሰው የለም አይደለ? ስለዚህ ስለሚያስፈልገው ነው ይሄን ነገር። ይሄንን ባለፈው አላስረዳውም ምክንያቱም ተናድጄ ስለነበር አንተም ተናደ ነበር። ጮት ማለት ሁለታችንም እየጮነ ነበር አይደለ? ስለዚህ አንተ ደግሞ እኔ መረዳት ነበረብህ በዛ ሰዓት። ይሁን በቃ አልፏል። እና ደግሞ እኔ ስለጮኩብህ ይቅርታ ኮና አኩማ አርጊታኑ ሳቲ ሳነ ከሰት ኢየዋኒ ናሶፍሲሴፍ ኢፈመ ከደዴራ ሲንፉን ዱረቲ ሲኒስ የወሪነት ታርተን ጅራተኑ ጀቹን አማፊይ ተሃና ሱተ ጀዲያሴ ወሪና ጀቻቱርተን ጅርቱ አንቴፊ የሆነት ታርተኑ ድምት ከሰኒ ኢፈመናፍ ጎዳ ባየን ኢሲን ጃለዳ ኢሳሞ ጀቻን እንስ ኢፈመነ ከደቴራ እንስ ኢፈመ ከደዴራኒ ጀቻለ አይደለ? ስለዚህ ለዛ ነው በቃ እንዳትናደድብኝ። ምክንያቱም አንተ በዚህ ሰዓት እሱ ጎን መሆን አለብህ ጓደኛ ካደለ ጓደኛ ከሆነ ደግሞ በዚህ ሰዓት ተቸግሯል አይደለ? ሄደ እሱ መርዳት አለብህ፣ ከጎኑ መሆን አለብህ ነው የምለው። ተናድጄሻለሁ። ያው እኔም ትንሽ ተናድጄ አጥፍቻለሁ። ይቅርታ እኮ ይቅርታ አድርጌልሃለሁ። አለፈ። ችግር የለውም እኮ ይቅርታ አድርጌልሃለሁ። ችግር የለውም። ከናፍ ይወርዱፍቱ ተከኛ አመጥቆሼ ወሊን አርጊኔ ለማንከኛ ይወል ወሊ ያድኔ ጅራጀቻዳ አሬ ወሊ ታሬት ይዩ ስልኪስ ወሊ ፊን ቢልቢሌ ወሊ ሳርጊኔ ወሊ ንሲና ሶፍኔ ዋንቴፊ አረቀዳ ከን ወል አርጊኔ አልናፈኩ ናፍቀሽኛል እንዴ? እኮ እኔም ናፍቀኸኛል ማለት አልተገናኘንም አይደለ? እኔም ተናድጄ ስለነበረ አንተም ደግሞ እኔ ላይ ተናደ ነበር። ሁለታችንም አልተገናኘንም ነበር በዛ ሰዓት። ስለዚህ ዛሬ ገና ስለሆነ ትንሽ ወደዛ ሄደን እናወራለን ምናምን። እሺ ከናፍ ይወርዱፍቱ ተከኛ አረቆፍ ወል አርጊኔ ዋንቴፊ ዲምናች ቡኬት ቆሼ ተበኒ እስኒስ እስኪ አርጊታኒም ቤክተን ዋንቴፊ ወደነኔ ስኒ ተገርሲስና ኖጂኒ ወሊንቱላ ቱራ
Haral zorabi. Baka nana. Adela? መሰለኝ Kanaafiyyuu hordoftoota keenya akkuma argitanii xiqqoo ishee bashannannee jirra. Kaameeraa cufnee isin bashannanna jechaadha. Isinitti agarsiisuuf qofadha. Innaa baay'ee gammannee jirra har'a. Gammaddee jirtamti? Eeyyee mala. Innaa akkuma argitan Oromiffa jechaadha. Namoonni tokko tokko Oromiffa beeku. Oromiffa barsiisinaan jechaa jirtu. Xiqqoo ishee barsiisaan jira. Gammaddee jirtamti? ያስተማረችኝ ነው ሮኔም እየተማርኩ ነው እሱን ሳይሆን ደስ ብሎ ኋላ እያልኩ አኔ ደስ ብሎኛል ገመዴ jirtamti eeyyee kanaafiyyu akkuma argitanii viidiyoo biraatiin isiniif deebina jechaadha anis gammadeen jira deevaan kiyyasi akkuma argitan gammadee jira jechaadha kanaafiyyu guyyaa biraa viidiyoo biraatiin waliin deebina baay'ee isin jaallanna nagaatti